Jechuun faarfamaadha Muhammad Rabbiin kiyya faarse dachii fi samii keessa haatti xiifni Rabbiin. Miskiina wallaahi garama garaame dhukkuba isa qabeen tasa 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 dhukkubsatee duniyaa tanarraa deeme abbaa dubra lamaati jedhe. Akkana jedhanii nuni takka taa beeka dubra lamaa kunuu kunnii hun qabu beeka maatii hun horree beeka. Hayaanni yoo hangana ta'e hayaanni yoo hangana ta'e gizeen Sayyid Abdallaa bootaan kun dhumu jira bootaa barbaadda ture. Qabrii san ni beeytaa mi? Gizeen bakka laalladhaa deema. Hayaanni kanaame kaayoo qaba Islaamni. Kaayoo jiraatuuf qaba, kaayoo uumameef qaba, kaayoo san irra dalaguu qaba. Nabiin kana sahaabaa barsiise. Fakaanat mucaamalaatuhu daliilan calaa nubuwwatihi. Nabiin hoggaa sahaabaa isaa wajji dalagu, akka inni itti nama wajji jiraatu hogga laalte, dhugumaan namtichi kun nabiyyii Rabbiiti jettaan duuba. Hujumti isaa tun nabiyyii si jechisiifti. Kuni waa namaa miti nabiyyu. Wahadhaa maa sawfa natanaawaluhu kun waan fuudhu takka takka dubbachuu teenyu faslii as deemtu tana keessatti mabaahisa as deemu kana keessatti mabaahisa shanan kana qorannaa jechuudha achitti haasoyna je'ee mucaamalaatuhu ma'a zawjaatihi alfaslu alawwal almabhasu alawwal nabii warra isaa wajji akkamitti jiraata qaceellotti ilaali gaa kana namni ganaa fuudhuu deemus Ka ammumaa'uu duruu bultii qabus, ka ammumaa'uu akkasi jirus kana hoogganaafi dawaan dhabdu laali duuba. Inshaa Allah si fayyada duuba. Si fayyada qajeelloon laali. Shaa Allahu Rabbiin keenya ni fedhe uf biraa dabarse. An yakhluqa al-insaana min dhakarin wa unthaa. Dhiiraa fi dubartii godhee ilma namaa uumuu Rabbi keenya biraa dabre kun. Fedhii Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Dhiira qofa odoo duniyaa tana gad dhiisanii wallaahi duniyaan tun hin bareeddu. Anamaa si hima konfoleeysa walit darbame. Kanuma kanaa miti. Dachiin tun guutuun konfoleeysa konfoleeysa yoo taate moo antiyyumaa fuulatti hin bareeddu. Waan si ajaa'ibsu wallaahi. Hin toltu dachiin. Ni dandaha ture. Yoo dubartuma godhe yoo seetanyaa daarmoo maal jedhanii? Dachiin akka jiru dubartiima dubartii yoo taate kunillee hin bareedu. Abadan hin tolu tun. Kanuma kanaaf izan shaa Allah subhaanahu wa ta'ala Rabbiin keenya fedhe dhiiraa fi dubartii dachii tana irratti uumu. Hawaasni asirra jiraatu kun dhiiraa fi dubartii ta'uu. Wa an takuuna Akka taatu ammas, ihdaa sunnatihi wa aayaatihi attazaawuja. Aayaanni Rabbii, wanni aayaatni hasxaa, mallattoo, jabeenya Rabbii keenyaatii fi kanarra nama qaceelchu immoo fuudhaa fi heeruma godhe jara lamaan kana karaa fuudhaa fi heerumaatiin akka walitti dhufan godhe. Jarri lamaan kun jara walitti gaadu ni beeka Rabbiin. Kanaaf kanaaf jarri lamaan Rabbiin wal biratti uume kun jara wal gaadu jara walitti gaadu. Hariiroon jara kana lamaanii maali? Qaamni dubartii jedhamuu fi qaamni dhiira jedhamu kun kan Rabbiin uume kun akkamitti wajji jiraachuu qabu? Wajji jiraachuu isaaniirraa hafiinsi hin jiru. Karaa fuudhaa fi heerumaa jidduutti godhe. Dildila tokkicha kanaatu nuu fi dubartii jidduu jira. Dildila tokkicha maqaan isaa maal jedhaniin? Maal jedhanii maqaan? Fuudhaa fi heeruma jedhaniin. Dildila tokko karaan ati kara dubartii achi ceetuun ka dubartiin gama kee as ceetu akka shari'aa Islaamatti. Dildilli tokko jiru tokkicha kanaa jira. Tokkicha maqaan isaa fuudhaa fi heeruma jedhan kana. Kana hariiroo nu jidduu godhe. Horillee dhiiraa fi dhalaa fi hormaa uumee beeka. Hatta hamma mixii ga'utti korophiisaa fi cirriqoo san bira dabrii mayrilleen mayri lafaa mayrulleen bifa dhiiraatii fi wanni qabaa beeka. Horii dildila jidduutti hin goone. Kanuma kanaaf isinii galee afaan kun. Horii fi beeyladaa dhalaa fi hormaa isaanii dildila jidduutti hin goone Rabbiin. Akkam godhu? Wali banaadha isaan. Tanuma tole jetteef wajji deemuu danda'a hormi tokko. Kanuma hormi ee miskiina ee qajeelloon laali ati. Raaddii takkas kanuma isii gammachiise jala fiiguu dandeessi. Dildilli jidduutti hin godhamu. Ee miskiina wallah. Deemee deemee keenya hadaaratul ee miskiina maal jedhaniini akka itti himanilleen si dhibaa bakka horii san dhaale keenya kun amma. Raaddi akka fedhetti fiiguun qabaa jee. Jibichinis akkam fedhetti fiiguun qabaa jee. Kanuma kanaami waan Rabbiin jidduutti jaare sun jidduu isaaniitii diigamtee dildilli dahoon jidduu cabxee walitti baname. Guyyaa san duniyaan aana oona qaraate. Raahaa gootee si fakkaata aana oona qaraate. Ila aduu arrate. Ulfina san eeguu dhabuun, kabajaa san eeguu dhabanii girdoo san cabsuun duniyaa rakkoof saaxilte malee gammachuu yeroodhaan laalin ati. Gabbayaniituma haajaa ba'uu, achi fiigan haajaa ba'uu argatuu tanan laalin. Waan achi duuba jiru laali. Azaabul jahiimumaa harkaa qaba. Maal jee Rabbiin wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayhaa. Aayaata kiyya irraayi dhiiraa fi dubartii godhee isin uumee duuba jaarsaa jaartii isin godhee isinumarraa jaartii isinii godhee kanuma kalaame jaarsas godhee akka walitti boohartaniif isin taasise. Waja'ala baynakum mawadda jaalala isin gidduutti uume. Jaarsaa jaartii jidduu jaalala kaaye. Wa rahmatan rahmata walii godhullee kaaye. Namuma wal hin beeyne tokko zamanuma kana namni wal cafaqee wal cafaqee wal cafaqee wal fuudha malee dur namuma haarawa kana waliif finnaa turree bara. Dur intala takkaa ijaan hin argin guyyuma mana ol naqan qofa fuula arganii akkana fuudha akkanaa ture beeke barakaa qaba ture fuuni sun dur. Santu nuu kana horee dur. Keenya kaa download goone kun qilleensarraa akka inni wal godhe laale wal gube dur. Ee miskiina wallaah. Muhaadaratti jaraa himee ture dur. Amma dargaggeessi as keessa taa'u jaartii fuudhu qilleensarraa buusuudhaaf halkanii guyyaa qabsaa'u jiru jira. Ganaa tasaa lafa hin jirtu qilleensarraa buusuu qaba. Dubra hedduu jira ka jaarsa qilleensarraa buusuuf halkanii guyyaa qabsaa'u jiru. Qilleensarraa gad buusa maraataa kana ka duraanuu qilleensa kore. Namni qilleensa kore namni lafa dhabee qilleensa kore duraanuu fayya qaba jettee hin eegin ati. Intaluma qilleensa korte nin fuudha yoo jette ee miskiina maal irraa fuuta'u? Firraa dhiisii mal fuuta'u ati. Ati namuma qilleensarra jiru dhugaan amma jaartuma naa ta'a jettee barbaadda. Asiin si gowwoomsa, asiin ka biroo gowwoomsa. Namni yoo xiqqaate nama shanii jaha torba ilaa kudhanii nama taa'ee akka opporeetaratti geggeessu. Hogga kanarraa dhaamse kana dabu. Hogga kanarraa dhaamse kana dabu. Hogga kanarraa dhaamse kana dabu. Karraa aakiratti mugaatu. Miskiina wallaa. Hirribni biraa kuchiisa. Amma tan daawuloot gootee fuudhuu deemtaa jaartii san. Rabbi qalbii darree isin godhin baabaa kiyya. Qalbii darree Rabbi isin godhin. Qalbii darree. Gaafa namni nagayaan wal fuudhu san namuma nagayaa kana har'a kabiirri taa'ee nikaa wali qara'ee boru ganama inninis ka miciyyoo sanii rakkatu isiinis ka isaa rakkattu yoo inni dhufuu baate eessa kute jettee ala dhaabbattu. Zamana durii himu jiraa beeki gaa ammaa kanaa miti. Dantaa isaa jedhanii harka buufatanii osanii nyaf godhanii ta ufii gad deebisanii jaarsaa irra deebisan jette je dubartiin. Ee miskiina walla. Dura ta ufii gad deebisanii dhirsaa irra deebisan je distii. Ayyo guddoon hanga jaarsi dhufutti hin nyaattu teessee eegdi. Wajji malee hin nyaatan. Yoo waa'u dubartiin hambaa dhiiraa nyaatti jechuu jira. Yoo waa wajji nyaatan. Teessee eeydi. Arrii wajji filatte. Nikaa nagayaa saniin heerumte duuba. Aayata Rabbiiti. Jaalala jiddu godhe. Rahmata jiddu godhe. Namni gariin rahmatummaa kana cabsee sheeyxanaawee dhiirti jaartitti sheeyxanooytee jaartiin dhiiratti sheeyxanooytee shiftaa taatee gizee garii dabree dabree jaartii jaarsa ajjeefte jaarsa jaartii ajjeese jaarsa jaartii gube ka cire ta cirte dhagayuu jirra duuba. Kuni warra shiftaa daangaa cabse jedhaniin kun. Akka walii galatti immoo rahmataa jira akka humnatti immoo rahmanni kun. Rahmata fakkeessuudha fakkeessutiimi ka Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'ala. Akka itti boohartaniif godhe. Manni maal qabaatu qaba? Manni namaa tokko. Qajeeloo dhaggeeffadhaa warri hin fuudhin kun. Ka fuudhe silaa kutee Rabbi isa haa gargaaru. Isin ammoo ulaagaalee hedduu qabdan, gana ama waan laaltan, ija gama gama laaltan hedduu qabdan. Carraa harka keessan jira. Kanaaf gowwaan guyyaa magaalaan laallatee fuudha jedhan. Guyyaa magaalaa ni beekta? Baadiyyatti torbaanitti magaalaan guyyaa tokko. Magaalaan baadiyyaa torbaanii guyyaa tokko. Namni gowwaan intala magaalatti laallata jedhan. Magaalaan tun ambarciqaa fi maal jedhaniin maqaan baaziliinii fi haa xiqqaatu haa guddatu, namni waa fuula haxaawwatee magaalaa dhufa duuba. Gara gowwaan achi laallata jedhan. Namni aqlii qabu immoo intala isii uf quba hin qabne manatti dhaqee laallata. Isii waan tokkoon na laaluu jiraan beekne. Dubbii lamaan kun wal ni mazzanaa? Namaa si eegaa jira jechuun namatti himanii fi namni immoo akkuma Rabbi isa uumetti jiru sani ka xabi'aa isarra jira. Namni yeroo san xabi'aa Rabbiin isa uumerra jiraata. Waa dhagayannaan afaan haxaawwatee ta'a namni. Eessa jira namni fokkataan? Namni badaan eenyu jira? Gowwaatu badaa sii taya. Afaan haxaawwatee ta'a. Mana keessaa yoo jaalalti dhabamte, mana keessaa yoo rahmanni dhabame, mana keessaa yoo walitti booharuun dhabamte, manni sun manaa miti. Kunoo Qur'aana laal. Laal. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan liyaskuna ilayha. Liyaskun mana keetitti tasgabbii qabaatu qabda. Manni nama muslimaa tasgabbii qabaatu qaba. Mana raahaadhaan xiqqoo qaban afaan kaayatanii raahaadhaan manatti boqotan ta'uu qaba. Mana boqannaa ta'uu, goda dhiddee, boolla dhiddee ta'uu hin qabu. Qabrii ta'uu hin qabu. Tokko. Lammada, maatii mana kanaa keessa wal jaalalti jiraachuu qabdi. Mawaddaan jiraachuu qabdi. Kana qofaami, rahmanni jiraatuu qaba. Manni yoo kanarraa qullaa ta'e manuma osoleeti fi mana dhiddee jedhaniin. Osolee gonni itti qullubbiidha jedhan. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin fassakiinatu tasgabbiin, warrahmatu rahmanni, walmawaddatu jaalalti min a'zami aayaatillaahi fi zawaaj. Fuudhaa fi heeruma keessatti aayaata Rabbi irraa guddaan waan sadeen kana. Sakiinaa, rahmata, mawaddaa jedhaniin. Rabbiin dandeettii isaatiin dhiira hunda haalaa amala tolchee haala sadeen kana mana isirraa ka argatu Rabbi haa taasisu. Dubartii hunda amala tolchee haala tolchee waan sadeen kana mana isii keessatti ka argatu Rabbi haa taasisu. Jiruun asaabu jahiim taati yookaan jahiim jedhanii ibidda taati. Kanarra ijaarama. Wa kaanat hayaatu Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallam az-zawjiyya, jiruun Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam ta jaarsaa jaartummaadhaa, taxbiiqan, hujitti hiikuu, lihaadhihi al-ma'aani al-qur'aaniyya, ma'naa amma Qur'aana keessa garre kana hujitti hiike Nabiin jiruu isaa keessatti. Wayta Khadiija irratti cinqan, maaluma ati beerritti hinaafu? Innii ruziqtu hubbahaa, yaa boo jaalala sii Rabbiin qalbii keessan na darbe na dhiisaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma. Jechi jaalala jiru nama akka sheekhatii fi nama akka jaarsatii fi nama akka darasaatii fi nama akka daa'ii afaanii wayi bayaa ni qaanfataa huban namni. Kanuma kanaa ni qaanfattanii bari isin. Jaalala waan jiru nama birootiif kennitan. Iyyaala Suuqi fi Bozenee fi Diiggalaa fi Algalee kana wakaraame. Jechi jaalala jiru nama hundi, namni hundi irratti wal sharrakaa bar ka garee takkaatii miti. Akkamitti, eessatti asii dubbiin bakki wal dhabde malee jaalalti takkittuma. Inni ruziqtu hubbahaa. Amma sii galee? Hujii isaa keessatti Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam hujitti hiikee lafa qabsiise. Lidhaalika najiduhu yuksiru min wasiyyati ashaabihi. Tanaaf Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam irra deddeebi'ee heddummeessa sahaabaa isaatii hogga dhaamu bil mar'ati, dubartii dhaamaaf ture. Jabeessaa dubartii jedhe. Gatii kennaafi beeki. Gatii qabdi dubartiin Islaamummaa keessatti. Wastawsuu binnisaa'i khayraa fa'innakum akhaztumuuhunna bi'amaanatillaah wastahlaltum furuujahunna bikalimatillaah. Wastawsuu binnisaa'i khayraa, dubartiif dhimmaa, dubartiif khayri yaadaa, dubartiif toltuu yaadaa, dubartiif guddina yaadaa. Wa yaxussu al-azwaaja, dhiira hedduu dadammaysa Nabiin, an yucaamiluu azwaajahum, akka dubartii isaanii wajjiin hojjatan, mucaamalaa hasana, hariiroo bareedduu taate akka godhan, mustamidda, ta maddisiifamte, burqisiifamte, min aayaati zawaaj, aayata reefu san, hariiroo aayata sanirraa fuudhamte, mawaddaa, alqaa'ima ala almawaddati warrahma. Hariiroo jaalala bu'ura godhatte. Hariiroo rahmata bu'ura godhatte. Wajji jireenya jaalalti isaa bu'ura taate. Jaalalti bu'ura isaati. Jiruu jireenyi jaalala irratti malee hin dhaabbatu. Jaalala irratti malee hin dhaabbatu. Jaalalti gamtokkee yoo taate jiruun gamtokkee taate. Jaalala jarri lamaan kun wal jaalatu. Kabajaa jarri kun lamaan wal kabaju. Rahmata jarri lamaan kun wal godhuuni dachiin mana wanni jedhan kun gad dhaabbata. Utubaa kanaanii miti. Heddu namni mana bareechee viillaa godhee fooqii godhee keessatti rakkate lakkoofsa hin qabu beeka. Mana bareechee ala buluun isa gammachiise mana sanitti galurra duuba. Leencan dubbanneetu mana kana keessa jira Assaamid Khalaal ijumaan arguudhaan qaamni si hollata. Ee miskiina wallaahi. Ala buluu irra filate, mana bareechee ijaare irra ala buluu filate, lakkoofsa hin qabu beeka. Manni utubaanii ka dhaabbatu. Manni afataanii ka dhaabbatu. Manni miskiin qalama gidaara dibuunii ka dhaabbatu. Manni jaalalaan dhaabbata. Kabajaa, mawaddaa, rahmata, yoo feete xaasaa keessa gali, yoo feete muka jala gali. Na kijibsiisitu. Intala warra baadiyyaa fuudheeti Arabni dur mootiin ni bareeddi intalti warra gammoojjiidha qoorsiisee bulaa keessaa mootichi intala fuudhe. Bar tunis gaddaaf haa beeku. Namni tartiibuma sii ta'u tokkotti heerumuu qabda malee guyyuma tokko lax si godhanii magaalaa muumittii biyyatti yoo si heerumsiisan Akki ati itti guddattee fi jiruun ati keessa dhufte samii fi dachii. Ganaa jiruu tana qara'uunuu amata 15 si feesisa. Wanni kanallee rakkoo ta'a beek, hogguma waa barbaaddullee. An dubbii Rabbii keessa hin seenu. Kana hoo kanaami dubbii Rabbii hin seenu. Ammoo wanni eegan hedduu jira. Darajaa duratti jaarsaa jaartiin wal madaaluun, abbaa fi haati teenya akkamitti jiraate, sun rahmata Rabbiiti. Amma akkasii miti. Sun rahmataa kutee jarritu. Mana mootii keessa galchanii hulaatti cufanii kaayan intala dur loon jalas deemtu, ta re'ee jalas deemtu, ta guyyuu qilleensa haarawa, qilleensa bakka lame ka magaalaa kanallee qilleensa baadiyyaa ka nagayaa san dhagaa gubbaa teessee qilleensa kana keessa deemtu mana galchanii hulaatti cufanii, jaarti portokoola jira, mana mootii seentee qab jettee teesse. Portokoola cabsuun hin ta'u. Kanuma kanaaf, walubsu abaa'atin wa tuqarra cayni ahabbu ilayya min lubsi shufuufi jedhe. Daboo tiyya, huccuu daboo raroo tiyya uffadhee ijji tiyya na gammaduutu irra naa caala kutaa fi gaabbi fi hariira uffadhee mana kana keessa taa'u irra jette. Akka sabaataadha horsiiftee bultuu. Kanuma kana, labeeytuun takhfiqu riyaahu min jaanibihi ahabbu ilayya min qasrin muniibi. Mana keenya ka qilleensi asiin seenee asiin bahu. Kanuma kana mana saniin naa caala fooqii tanarra jette duuba. Ilaa yoo taphaa teessu. Eessa jira taphni kanaa? Manni jiruun mana irratti hin jaaramtu, gowwaan ta'in nuti kishin nu jiidhaadha abbaa fedhe bulchina yoo jette gowwaa. Ayyaan kan. Si kiisha san si goggoysaniitu malee kiishni waan bulchu. Nuti galee jiruun jaalalarra dhaabbatti, rahmatarra dhaabbatti. Kana wakalaame wal kabajurra dhaabbatti. Qaceelloo beeki kana. Amma sii galee jiruun nabii akkana ture. Maal jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam? Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. Irra caalan namaa nama warra isaatiif gaarii ta'e. Irra arjaan nama warra isarratti arjaa ta'e. Irra rahmanni namaa warra isaa rahmata isaati. Irra namni nama jaalatu nama maatii isaa jaalatu. Wa ana khayrukum li ahlihi li ahli, ani maatii tiyyaaf irra caalaa namaati jedhe. Gaaromminni. gandi ragaa namaa bahu, gaaromminni saahibni kee ragaa sii bahu, gaaromminni hiriyaan tee ragaa sii baatu. Hagas maraami gaarommina jaartiin teetii fi ijoolleen tee ragaa sii baatu gaaromminni jabaan. Manaa gad tolan jedhan. Ni'mal abu, abbaan kiyya kun abbaa gaarii ijoolleen tiyya jechuu qabdi. Kanaaf haati mana keetii afaan guuttattee fakkeessuu osoo hin ta'in hoggaa miidiyaan dhufe akkamiin ilaalta abbaa manaa? Maashaallah. Eega Rabbii waliin nu fide. Beeki aana oowla wal qaraa'isaa jiranii beeki. Haasii aana oowla qaraa'isaa jirtu. Eega waliin dhufe. Takkaa afaan waliin nu jallatee hin beeku. Ee miskiina wallah wal sossobiina wal sossobaat. Sun ta miidiyaati baabaa kiyya. Nuti dhugaadha ka barbaadu. Haasawaa alatti waan Rabbi isin feeyse haa je'anii homaan qabu sun. Wal sattaraa silaa sattaruu qabdaniiyu sattaraa. Ammoo dhugaan jaarsa ganamuu libaanatarra buusanii abaaran. Yaa Rabbi nagayaan natti hin galchin jedha. Hogga inni hulaa gabbaye libaanatarra naqanii yaa kolkoloo faan addoo kophee jala darbi jedhan. Kanuma guyyaa inni xiqqoo kana ajalli isaa ga'e kophee bara waan namni akka isaa jiru. Ee miskiin. Kana dhiisi baaba aalama kana keessaa bahi baabaa kiyya aalama sobaa kanaami. Dhuguma saniin jaartiin tee gaarommina kee ragaa sii bahuu qabdi. Ilmaan kee gaarommina kee ragaa sii bahuu qaban. Khayrukum wa ana khayrukum li ahlii. Ani irra caalaa keessani maatii tiyyaaf jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanoo kanaami. Akkana ta'ii mul'adhu. Akkana ta'ii mul'adhu. Guyyuu komii gama manaa achi hin oofin. Gizee garii ofittis deebi. Namni gariin nasiiba qaba. Arrabbumaan nasiiba na dhoorke. Intala tana na mudee. A'aa! Intala tana nasiiba balleessee Rabbiin sii kana mudeewu. Sii kana. Akkana akkana akkami shariifaa gootee of keesse ati? Eenyu shariifa siin jee? Nama of arrabsu eessa garte? Ati nama of arrabsu eessa garte? Namuu shariifaa. An nama nagayaati. Kunoo dalagadheetiin bula. Rabbumaa isima tanaan nama akkana. Ay miskiina. Alatti yoo namaan wal kasaste akka Rabbi si godhe si godhe. Maatii keessatti immoo tokko yakkamaa saansanii tokko shariifaa ta'uudhaaf yoo xaara jedhe bilaash laffaatee beeka. Hanga hafeewuu diiguudha. Sii galee? Waqad daraba amsilatan raa'i'a nabiin fakkii bareedduu nuu taasise. Min khilaali alaaqatihi ma'a zawjihi jaartii isaa wajji hogga jiraatu fakkii bareedduu nuu taasise nabiin keenya. Fatajiduhu awwala man yuwaasiiha nabii keenya ni agarta dura nama toltuu dhaamuuf dubartii isaatiif booharsu yukafkifu dumuu'aha yoo isiin rakkatte rakkoo isii san irraa qabbaneessu yoo yaaddoyte yaada san irraa baasu yoo booche imimmaan irraa haqu yuqaddiru mashaa'iraha waan dubartii tanatti dhagayamu san kabaja nabiin sallallahu alaihi wasallam. Miira isiit dhagayamu kabajaa kennaaf duba. Hin cafaqu keessatti. Guyyaa warri Suudaan guyyaa iidaa masgida keessatti dhiichise. Kanuma kanaami masgida nabi keessa dhiichisee bar Habashaan Suudaaniimi Habashaadha. Habashaan ni dhiichiftee bar guyyaan ayyaana yoobboo jechuu taalee duuba. Kun gaachana fudhatee kun waraana fudhatee gaachanaa fi waraanan tapha gartee waraanan taphatan ka gaachanaan taphatan masgiduma keessa dhaabanii bar. Manni Aayishaa as jala maxxansaadha. Nabiin hularra dhaabbatee achi ilaaluu jira. Umar hogga loleen dhiisi Umar namuu ayyaana qaba har'a ayyaana keenyaa jeen. Firraa baase jarri dhiiche jaa al-habashu yazfunuuna jee bar. Ni zafane jee bar habashaan ee yarqusuuna jechuu. Garuu kanaaf dhiichisee bar. Aayishaan nabi wajji dhaabbadheetii sallallahu alaihi wasallam hularra areeda kiyya ceekuusaa tanarra kaayee gurra isaatii fi ceekuusaa jidduun qaawa hulaatiin jara dhiichisu san laalaa ture jedhe. Aayishaa amma si ga'ee mii? Ee hayaa amma deem firraa jee jedhe. Faqduruu qadra aljaariya hadiisata sinni hariisatin ala lahwi jettee bara Aayishaan. Gatii kennaaf dubraaf. Dubra xixiqqaa kana fuutanii ka taphan quufin hin awwaalina. Gatii kennaaf waan isii keessa dhagayamu san itti sharrakaa. Dubra xixiqqaa umrii xiqqaa ka tapha jaalatu jettee bara Aayishaan. Aayishaan bara achirra dhaabbattee gorsa goote gatii itti kennaa jettee bar dhiira goggoyduu tana baantii beeku. Hadiisaa mi'oonni ammaan qaree kun. Faqduruu qadra aljaariya namni beekatuma garaa kitaabaa keessa dhiisee. Hin dalagu kitaabni kana anaa isin jalaa himatu. Kanuma kanaafi wanni achi dhoysanii asii buloona nama micciiran hin jiru. Akka kiyyaa kanaa jira kan nama jalaa himutu. Akkasi beekaa. Ulfina kennaaf, kabajaa kennaaf mashaa'ira. Aishaan tun ijoollee xiqqoo dubra xiqqoo fuudhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taphaa'uu hin quufne. Artafishaala mana fidanii fi farda artee wali guurattee akka ijoolleetti jidduu teessee taphattii bara Aishaan. Ati agartee artee fardaa? Hin qaraane isin hadisa. Akkasi taphatti. Hoggaa nabiin dhufe kararraa achi qabdi yoo feete. Ee miskiina. Sanuma waan isii keessa dhagayamu san nama keessatti waan caccabsan kolkoloo. Dhiisinirraa waan akkana. Dhiisinirraa waan akkana. Ja'an olina hin jiru jaarsi kanaa duniyaarraa kolkoloo. Yaada bareedaa namarraan fuutan, dubbii bareedduun fuutan, waan tokko dhiisinirraa. Dhiisinirraa. Eessa jira namni akkana si wajji bulu? Bilaashi kophaa teessa anas hima rabbi. Zamanni kun haadha teenya Rabbi rahmata isii haa godhu. Abbaa keenya Rabbi jannata haa kennu. Jiruu isaanii akka dhiibanii dhiibanii kutan. Ati immoo bilaashii ona keessa teessaa beeku. Namni akkana si wajji deemu hin jiru. Nadaa fayyaan qabdu ati. Walubsu aba'ati wa tuqarra ayni ahab. Akkasii jira bee. Maaltu wajji na azzabe an ummaatiyyaan naa dhalee jennaan. Bilaashiitti shaayii hin danfisiin mana kee teessee adaba godhee deema. Seemeeti jira. Amma sii galee. Imimmaan irraa haqa miira isii beekaa fi laa yahza'u bikalimaatiha haasawa jaartiitti hin qoosu nabiin sallallahu alaihi wasallam. Gatii kennaa. Bar namuma dhaggeeffatuun amma ati jaartiin tee hogga haasoytu qalbuma raahaa takkaan haasawa kana irraa ni baaftaa dhaggeeffattee. Wal hin beeynu seetan ani hin beeku biyya ani eessatti hin guddadhe. Ani bar nama hawaasatii bar nama hawaasa dalagu bar. Gatii takka jaartii haasawuma tokko irraa baasuu nama hin dandeenye jiru. Qabbana jala qabbana akkasii. Qabbana ligida kana. Eenyuun ligida kana sii baate ligida kana. Nabi alayhi salaatu wassalaam jaartii ufii jechoota isiin jettu ittiin hanjamu ittiin qoosu jedhu. Gatii kennaaf ni dhaggeeffata. Gatii namaa kaayi. Namni haa gatii naa kaa'uu feetu gatii namaa kaayi. Yasma'u shakwaaha, himannaa isillee irraa dhagaya, waan himattu yoo qabaatte irraa dhaggeeffata. Wa yukhaffifu ahzaanaha, gadda isii irraa salphisa. Fakaana misaalan yuhtazaa, fakkii, fakkeenya itti hidhaman ta'e, itti hidhatan ta'e Nabiin. Wa qudwa, hidhannaa, yastafiidu minha albeytul muslimu, manni muslimaa irraa fayyadatu, alaa marril quruuni wal azmaan, jaarraalee ganaa dhufu hunda keessatti. Manni Muslimaa bakka chaarjii irraa fudhatu taye manni Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam akki inni warra isaa wajji itti jiraatu. Fa'an Anasi radiyallahu anhu annahu balagha Safiyyaa dubbiin bira geeyse anna Hafsa, Hafsa, dubartii Nabii keenyaati isaan lachuu, Hafsaa intala Umar, Safiyyaa bintu Huyayyi, isiin ummata karaa biyya Yahuudaa sani. Hafsaan si arrabsiti bintu yahuudiyyin dubartiin tuni gaa masaanuudha masaanuu irra laalani tunis yahuudittiin asit dhuftee cinqii nu gooti jette Hafsaan tun intala yahuudichaa jettee si arrabse fabakat ni boocha Safiyyaan fadakhala alayha annabiyyu wahiya tabkii nabiin isii boochuutti seene faqaala maa yubkiik maal taatee boocha Safiyyaa Qaalat, qaalat lii Hafsatu, Hafsaan akkana naa jente, bintu yahuudiyyin, ani biyya namarraa fiddanii asiin natti taphattan, bintu yahuudiyyin naan jette jette duuba. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا صفية إنك لبنة نبي أتي بادن تي ور نبيي نسلين تي ور يهودا سن كيس Warra nabiyyootaati. Adeerri kee nabiyyiidha. Jaarsi kee nabiyyiidha. Maalumaan namaa gad jirtaa? Akkana hogganaafi maaliin namaa gad jirtaa si arrabsaniidha. Intala nabiyyii, jaartii nabiyyii. Akkana hogganaafi. Moo isin hin galle? Maal hogga maal gootu fafiima tafkharu wahuma Hafsaan sitti hin dhaaddattu mee naa himi jee maaliin sirra jirti yoo inuu jabeenya tere ati warri keessanis nabiyyoota jaarsi keetis nabiyyiidha akkana wakkanaami namni darajaa qabu siyuu malee Hafsaan amma maal qabdii sitti dhaaddatti je'eetuma summa qaala ittaqillaaha yaa Hafsaa jedhe yaa Hafsaa Rabbi sodaadhu jedhe. Gorsi isaanii kana. Yoo naamusa likki naamusa keetii yoo taa'uu baatte naafii sii numa janiinii beeki jaartii numa janiinii bar. Hafsa Rabbi sodaadhu jedhe. Idan jarri kun kana bira kanarra wanni isaan biratti irra ulfa adabbiin tanarra guddoo isaan bira hin jirtu bee adabbii guddaadha kun. Daangaa dabartee jirta Rabbi sodaadhu jeen. Akkana Safiyyaa san imimma kama wasafati sayyidatu Aisha Aishaan haala nabii keenyaa fakkeessite. Ka zawjin hunoo laal qajeeloo naa dhageeffadhu laal ka zawjin akka jaarsaa daakhila beeytihi mana isaa keessatti hogga akka jaarsa tokkoo ta'ee jiraatu akka jaarsa jaartii qabuu mana isatti hogga akkasi jiraatu Aishaan jalaa nuu himte radiyallahu anhaa wa ardaaha maal jette faqad kaana hogga mana jiru nabiin maal dalagaa jedhaniin sahaabaan kunis bar bar gaazixanyoota ajaa'iba sahaabaa san ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Gaazixanyoota tarkaanfii nabiitii fi haraka sosso'ina isaaniitii fi hunda jala deemee zaggabu duuba. Gaazixanyaa lafaan seeni. Amma alatti waan nabiin hojjetu ni beeka. Wajji jiranii jalaa hojjetaa jiran. Mana hogga dhaqe maal dalaga? Mana nama jala galuun hin taatu. Maal dalaga yaa Aishaa hogga mana isaa keessa jiru? Yaksifu na'lahu kophee isaa hodhata. Kophee isaa hodhata. Listiroon hin jirtu. Wa yuraqqi'u sawbahu huccuu isaa qoybata, huccuu isaa hodhata jette. Huccuu namni maallaqa argate haarawa bitata. Kan qabne immoo ni miiccata. An kanumaa mee huccuu yoo kiyya akka soo huccuu baa yoo maallaqa qabaatte akkam goota? Haarawa bitatte. Yoo maallaqa dhabde hoo tanuma qabdu miiccatte. Yoonkaa yoo ta dhoote qoybatte. Ni qoybatte. Ni qoybanis ni hodhanis. Hodhuu fi qoybuun adda addaa beeka. Hodhuun hodhaa lookoo tana huccuu baqayxee walitti hodhuu jechuudha. Qoybuun ta qaawa taate waa irratti erbuu jechuudha. Erbuu. Erbannelleedha, hodhannelleedha, qoybannelleedha, jiraannelleedha. Mee maal fiddan? Jiraannee dabarre jiru. Hodhannes, qoybannes, miiccannes ni jirra hunoo. Kanuma kanaaf maaltu hanqata? Duniyaan huccuu hodhataatis jiraatti, qoybataatis jiraatti. Warra miiccatu ka qoybatu santu nagayaan dabree fi warra guyyuu moodeela haarawa bituutu nagayaan dabre san guyyaan fuuldura ture. Akkana moo kanaami? Guyyuu faashina huccuudhaa warra hordofuutu milkaawe moo warra hodhatee milkaawe ka qoybate? Deemtanii deemtanii akka keenya qoybuut deebitan. Haa nuti immoo dullattii qoyphine isin haarawa qoybitan. Garaagarummaan teenya tana. Nuti dulloomte qoyphine isin ammoo haarawa qoybitan. Ittiin jirtanii haarawa qoybitanii isin. Kofoo laxxafaa qofaa ta maraatuu deemtu isiinuu. Akkana kanaaf irra qaalii kofootii beeki akkasuma wajji. Guddaan keessan kam jennaan waraabessi kanuma afaan comaa kana jee. Waraabessaan jedhii maal mee isin keessaa jaarsi guddaan keessan kami jennaan kunoo kanuma afaan comaa kana jee. Irra faashinni keenya kami ka huccuu ciraasanitu. Oofa ni laalla fuulduratti dhufna warra qoybatee fi hodhatee irra caale moo? Ee miskiina wallah. Ni laalla oofa mana isaa hoggaa jiru huccuu isaa hodha shuf wama namni dabre re'ee elmaa haadha manaa gargaaratu. Haadha manaa gargaara mana keessatti hoggaa azaanni azaaname achuma dhaabee gama salaataa baya jette nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbaa manaati tajaajila mana isaa kenna jechuudha. Tajaajila kenna mana keessatti. Haadha manaa gargaarra hoggaa mana keessa jiru. Habashaan biyyi tun miskiina wallaahi. Takkaa biyya kana uf tuultu. Miskiina boonurra Rabbiin waan jibbuun qabuu beeku. Ban namni miskiina ta'ee isaa boonu san jibba Rabbiin duwwaa hunda. Jaartii gargaaruun eeybiidha akka nama qaanyiiti. Jaartii gammadanii wajji haasawuun eeybii akka qaanyiiti. Mana keessa alawaada fi mana jidduu amma ati nyaata fuutee yoo waa shunkurtaa godhuun eeybii akkana qaraan eeybii guyyaa tokko jilbaan lafarra si oofuu teesse wanni tuni katabe ammii maal jenaan jedhe. Dubbii tana itti sheenawuu teesse jilbaan lafarra deemtaan siin jee distii mitii bukoo jiisuu teesse amii maal jenaan jedhe yoo ati bukoon bukeessin amii maal jenaan jedhe. Dhuguman si himaa beeke ani. An dhugaan si himaa beeke. Ni bukeessita guyyaa tokko sii asitti ciqiletti bukoo kaayi Rabbi nagarsiisuu taatu. Katabi kana. Yerootu akkasi deemu jira duuba. Hin jiru tokko huurkee tokko cafaqamee ati teessee harka nama jala. Eessa jira, eessa jira duniyaa irra wanni akkanaa, eessa? Ee miskiina wallahi, ee miskiina wallahi. Kana wanni nan Sayyid Abdarraa bakka barbaadadhaa jiruuf duniyaan nama akkanaa ba'attu hin jirtu amma duuba. Duniyaan wal gargaaru irra jira. Asitti ilmoo iyyitu as bira taa'ee afaan kaayata inni. Ilmoon asii iyyiti, jaartiin alawaadaa waa tolche jirti. Faaxima hoon mucaa fuudhi jaan achi asii jira. Inni ciisee lulluuqataas. Mee Rabbi jedhe. Yoo dubbise mucaa kana eeybiidha. Yoo ol fuudhe eeybiidha. Achii itti yaama. Yoo mucaan fincaane, mucaan ofirra fincaanee kottu jaan. Ee miskiina. Amma tun jiru. Haadha teenya Rabbi rahmata haa godhuuf siin jedhe. Dubbii keessan beekanii jiruun akkasuma seyanii ba'atanii du'an. Amma yoo asitti yoo ati bukoon jiifne amiin maal jenna? Yoo ati illee jiisuu baate mucaa keetu jiisuu ta'a. Ni jiifta insha Allah. Sii jiisu qooshaa jiisu Rabbi nagarsiisa. Dhiisi aalama kanaa kana, aalama du'aa kana. Mana isatti huccuu hodha, ta warra isaa qoyba, ta ufii qoyba, tajaajila kenna, re'ee faa ilmaaf haadha manaa re'ee. Gizee san wanni jiru tanuma re'ee. Eeybiidha darajaa tam qabnaa darajaan nurraa buute. Namni waan okkotee keessa hin jirre fal'aan hin fuudhu. Fakaana ta'aamuluhu ma'a zawjaatihi, warra isaa wajji hogga hojjatu, min munxalaqi rahmati wal hubbi. Maal bu'ura godhata Nabiin hogga warra isaa kana tajaajilas kennee wajji jiraatu? Bu'urri jaalalaa fi rahmata du. Kana bar bu'urri jaalalaa fi rahmata du. Hangam takka gammaddi haati dhiiraa yoggaa ati wayillee godhuu wallaali alawaada bira dhaabbattee saanaa takka akkana lolollaatee as keessa qaamni kun qeensarraa ilaa rifeensaa akkana qabbanaa'u. Teenya tun gowwaadha. Deem maa alawaada seenta. Maqaa na arrabsuu deemta. Asitti hin dhiyaatin jettiin tunis ta gaddaa fadii. Tunis gaddaafumaa beek. Isinis gaddaafuma qabdii beek. Maa alawaada na wajji dhufte. Maqaa na arrabsuu deemta. An nyaata godhuu dadhabeeti. Narraa fagaadhu jettiin tunis gaddaafa tunis. Tunis haadhuma tiyya wajji duuti homaa teemi. Tunni awwaalamti homaa teemi. Ta ati ganama kaatee kanumti dura ka'e faxara godhu. Sunis ni jira beeka. Kanumti dura lafaa ka'e faxara ka godhu. Amma afaan kun sii gala. Inni agarta guyyaa tokko abshiir. Kama annahu ta'aamala min munxalaqi annahu basharun laal. Nabiin hogga warra isaa wajji mu'aamalaa godhu, warra isaa wajjiin jireenya warra isaa akka namaa tokkotti malee akka nabiyyitti miti. Akka nabiyyitti miti. Akka nama tokkotti. Misla baaqil bashari, akkuma nama biroo tokko, akkuma jaarsi jaarsaa jaartii biroo tokko, akkuma abbaa fi ilmoo biroo tokko, namoota biroo al basharil aswiyaa jechuudha. Alladhiina laa yarawna laa, warra humattuu hin yaanne, gadaadatan ir'inatti hin yaanne, hanqinatti hin yaanne, fi musaa'adati azwaajihim, jaartii ufii gargaaruu yaanne. Warra jaartii ufii gargaaruu ir'inaa fi yoo'aa hanqinatti hin fudhanne. Nabiin keenyas akkasuma sallallahu aleyhi wa sallam. Wa min aziimi mahabbatihi, jaalala Nabiin warra isaa jaalatu, kaana yushaarikuhunna al-ma'kala wal-mashraba, nyaataa dhugaatii yoggaa wajji nyaatan weelkaa tokkorraa wajji dhuganii, weelkaa tokkorraa Aa'ishaa fi Nabiin qalasa laman qaban tokkorraa wajji dhugan. Koroonan isin jiru inshallah. Kanuma akkanaa geebuma tokko irraa wajji dhuganiin je Nabii fi Aishaan. Kanuma Nabiin irraa dhuge kana Aishaan irraa dhuge. Kanuma Aishaan dhuyduun kana Nabiin dhugan sallallahu alaihi wasallam. Kanuma akkanaa mi nyaata meelkaa tokko irraa. Aishaan maal jette? Kuntu ashrabu, weelkaa tokko dhugeetiin Nabii kennee, Nabiin afaan isaa bakkuma nan hidhii tiyyarra kaayee dhugee sanirra kaayee akkasit dhuga jette. Maaliif hin dhuyne silaa? Maaltu dhuguu dhoorkee hoo? Maaltu dhuguu dhoorke? Argattaa'u. Argattaa'u dura. Ni huun argatuu namni garii ni beeku. Mee Aayishaanis akka itti jabduu gaazexeenya Aayishaan tun tanuma jedhe. Bakkuman an hidhii irra kaayee dhuge san achumarra kaayee dhuge jette, qoduma tokko, qodaan tokko beeku, qalasni tokko, kubbaayyaa takkaa beeku. Afaan kiyya. Wa ata'arraqu al-arqa, lafeeniin qoqora, fayada'u faahu alaa mawdi'i fiyya, nabiinis bakka afaan an irraa kutadheen san achumaa kutata jette. Tuni jaalalaa mii? Tana akkam jettanii fassartan isin? Dirqama jaalalti magaalarra gabbaasanii mul'isuun dirqama? Namni gariin gowwaadha. Waan musalsalaa fi filima keessatti ilaale jaalala see jaartii irratti hojjatuu fedha. Sun bar filimaa bar sun. Filimaa fi qabatama jidduu samii fi dachii adda fagoo jiru. Filimni fakkeessuudha jedhanii. Fakkeessuu san laaltee aboo jarri warra fiinuma jaalata yoo jette gowwa taate beeku. Sun filima. Bakkan ani irraa lafee qoqore achirra afaan. Wa kaana yakhruju ma'ahunna dubartii isaa wajji gad baha nabiin littanazzuhi bashannanaaf liziyaadati awaasiril mahabba jaalala jidduu tana jirtu cimsuudhaf jecha warra isaa wajji gadis ni baha nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maaltu dhorke hoo? Keenya jaartum wajji deemuu ni sodaata bara. Nam lama ka wal dura ori'u yoo garte jaarsaa jaartii ta'uu beeku. Biyya teenyatti. Takkaa isii dura fiiga inni jala fiiga. Takkaa isaa dura fiiga nu yaasi kaa jechaa dura ceya wal qixxaataniitu hin deeman. Jarri sun jaarsaa jaartii ta'uu beeku. Nama harka ceekurra wal kaayee deemu yoo jedhe diiggala ta'uu beeku. Diiggalaatu irra sodaanna. Maa jaartii dheessitaati maal balaa maal sitti bu'e? Miskiintittii tana nu yaasi kaa jechaa dura fiiga bare. Nabii warra isaa wajjillee gabbaya. Aishaan maal jette? Kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idhaa kaana billeyli hoggaa halkan tahe Aishaa wajji deema safara wajji bayan Aishaa fi Hafsaa jira. Qajeeloo dhageeffadhu har'a furiinsa asuma furdaa Sheekh Ibrahim bishaan barbaadee gizeenati. Gurra hin babaasin. Namni furiinsi isa yaachisu fuula kiyya dura yoo teessan dubbii birooti. Ani naman dalaga duuba. Nun beeku faa yoo jettan gowwaan ta'inaa jechuudha hin jiru. Nama qalbii mana dhiisee duruu qalbiin harkaa kuttee fi ka qalbiin as jiru isin hin beekan. Afaan Oromoo isinumaaf galame yoo kiyya. Asif furtan Sheekh Ibrahim bishaan isinii fida. Nabii fi Aishaan faa wajji imalanii Hafsaa fi Aishaatu guyyaa kana nabii wajji jira. Imala deeman warra wajji deemanii bar. Egalee amma jihaada haa ta'u, duula haa ta'u, deemsa deemu kana nabii warra isaa hixaa buusetiif ta hixaan baateef uf wajji deemanii beeka. Ni deemanii bar warra isaa safarattis wajji deema bar warri. Mootonni biyya faranjii hogga filame jaartii wajji filamti hin garree. Qab jettee jala buutee duba. Guyyaa dhiira wallaahi haa falmattu. Guyyaa inni fiiginsaaf dorgommiidhaaf iyyuus wajji fiigditu. Guyyaa inni aangorra ba'es qab jettee wajji kaatee duba. Garuma kanaaf imalu wajji imalti, galu wajji galti, safaaxaan hin jiru wajji mootoman. Nabii warra isaa akkasii uf sharraysiisee deema. Guyyaa tokko Hafsaa fi Aishaa wajji fuudhe. Imalti dheertuudha. Namuu gaala ufii qaba yaabbatanii deeman. Hoggaa halkan gaye dhabni gizee garii halkan seente halkan deeman qabbana. Nabiin gama gaala Aishaa san dhufeet Aishaa wajji haasawaa deema halkan karaa gabaabsachuuf. Kanuma kanaami. Isiinis bar yaabbuma sirra jirti innis yaabbirra jira wajji haasawaa deeman. Dubbiin kun Hafsaa qabe gaaf tokko dhibe. Way bada'aayya saboo. Na eenyutu eenyuu gadi galgaluu takkuma haasofsiisuun guyyaa irra bilchaattuudha tuni. Aisha mee gaala keenya kana wal jirjiirree karuma kanaa atillee ni laalta mee gaalli kiyya kun akka itti deemu anilleen kee ni laala haa har'a wal jirjiirruu jedha. Marhabaa jetteen Aishaan tun. Miskiina ijoollee Aishaa Rabbi jannata isii haa kennu. Xiqqoodha tun bilchaattuudha namitti Hafsaan bilchaattu. Marhabaa jedhanii gaala wal jirjiiran. Oduma deemanuu imalti halkan seente. Nabiin gama gaala Aishaa kana dhufe Aishaa jira ta'e edaanuu Hafsaa jira. Hogga dhufan deemuu wayi taate ree har'a. Laqad qabamtum summa rakkattum jechuudha. Ahaa si jira jedhanii deemuun ni ta'a. Hin ta'u. Akkuma duritti Hafsaa wajji haasawaatuma deeme egaa akkuma Aishaan way bada ay jedhuma jette. Hoggaa qubatan ciiftee miila dhiirii keessa muka keessa miila keessa yaa Rabbi jawwee natti ajaji yaa Rabbi buutii natti ajaji silaa inni ergaa Rabbiiti waa takka ju'uun hin danda'u buutumti na haa nyaattu jettee miila ee ayyoo Aishaa wallahi miskiina wallahi. Miila muka keessa keessee lolti achi. Nabiyyii Rabbiiti maaliin je'uu hin danda'a. Madda ay. Jettee Aishaan miskiina wallah. Kaana yushaariku azwaajahu wajji deema. Guyyaa tokko Aishaadhaan ka dura bahu jaan duuba. Wal dorgoma. Fiiginsa. Hogga ja'an Aishaan dura baate. Khalaas biraa dhiisan amma andi la zeeroo. Kanuma kana isaan beeka andi la zeeroo taate dubbiin. Amma zamanni ture Aishaan gaafa san xiqqoo turte ammoo guddatte qaamninis itti mayre akka dubartii taate ka dura bahu har'as haa dorgomnu jedhan. Hayyee Nabiin dura bahe duuba. Ara dadhabde Aishaan. Haazihii bitilk and la and jeeni ban nabiin san. Kanuma kanaa shuufi mubaasaxaa ee miskiina wallahi. Ati amma jaartii tee hojii akkas ni goota? Isinilleen ijoollee numa gootanii. Ganaa isin waa maraatoodhaa fayyuma qabdanii. Laakiin abboonni dhagayuu waan tana takka. Jaartii garaa hin garsiisin jaanii bar guyyaa mucaa fuus waan dhagarte wajji haasofti garaa si arga beeku. Gowwaa. Haatinis akkas jetti abbaanis akkas jaan. Garaa hin garsiisin hin kofli wajji. Ee miskiina. Haa garaa si gartuu jedhaniin gowwaa. Isiin ammoo qaata garaachawuu garte garaa qofa arge. Nama qaata garaacha arge garaa dhoysan. Gowwaan ta'in daqiiqaa takkatti jarri garaachawuu duruu si arge. Akkasi dhama keessaa fuudhanii jiruu fokkisan. Nabiin jiruu dhama itti godhe. Akkana jiraachaa turan. Kaana kathiiran maa yamdaxu zawjaatihi, nabiin warra isaa ni faarsatu. Dubartiin akkanaa beeku. Warra isaa ni faarsa nabi sallallahu alaihi wasallam. Yamdahu Aisha. Inna fadla Aisha ala nisaa'i. Hangi Aishaan dubartii duniyaa tanarra caaltu ka fadli thariidi ala saa'iri xa'aam. Thariid jedhanii nyaata Arabni marakaan tolchanii biddeena marakaan laaffisan. Silaa laaffisoo jennaa laaffisoo irree hagas hunda jabaa mi nu biratti nyaata keessaa ka biyya tana keessatti irra caalu. Hanga nyaanni sun nyaata birorra caalu Aishaan dubartii birorra caalti. Bar nama laafa seete bar Aishaa jechuun bar. Innahaa bintu Abii Bakri jedhaan gaaf tokko. Dubartiin gurra feete, dubartii hamilee hin cabsinaatu. Waan xiqqoo tokko gaa goote, maashaa Allah, aboo bar ati immoo akkami kan beeyta immoo. Eessa barte immoo bargaa namuma koolleejji qara'ee bar. Kanuma kanaafi ma yoo kana afaanis irraa murama hammana geessisin. Maaliif hamilee keessaa fuuta? Maa cabsita? Cabsaa deemuun maal maanaa qaba? Nyaanni tokko hogga dhiyaate hin faarsitu, hin arrabsitu. Dim gootetu moostu bishaan. Ee miskiina wallahi. Tolee bade guyyaa badanii loltaatu. Guyyaa badee immoo abbaan fedhe sin danda'u. Guyyaa tole immoo galatoomin hin jirtu. Nyaf goote tun bishaan. Ee miskiina Rabbi haa gargaaru dubartii wallahi. Nabiin dubartii isaa ni faarsa, maqaatti godha, ni faarsa. Kama tatajallat rahmatuhu wa ra'fatuhu, rahmanni nabii keenyaatii fi gara laafinni isaa ka dubartii isaatiif garaa laafu hiina maa dakhala alaa Zeynabaa binti Jahshi, Zeynabaa binti Jahshi irratti seenee guyyaa tokko, fawajada hablan mamduudan beyna saariyateyni, haada tokko ka utubaa lamaan jiddutti hidhan, makasuu tana lamaan jiddutti haada rarraafame tokko arge. Maa haazal hablu, aboo maal haadni rarra'u kun jennaan, qaaluu haadhaa hablun li Zeynabaa, haadni kun ka Zeynabaati, halkan hogga salaattee dadhabde haada kana qabattee lafaa kaatee haada kanatti hihiixattee akkasi sunnaa salaatti jedhaniin. Maal jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hiikaa haada kana jedhe. Hulluuh liyusalli ahadukum nashaaxahu, yeroo mirqaana qabdan salaata, hogga dadhabdan taa'aa jedhe. Mal wanni haadatti rarra'uu fide jedhe. Hiikaa jedhe. Hiisise rahmata godheef duuba. Zeynaba nama lafaan seen eenyutu nu dubartii teenya tana keessaa, dubartii tiyya tana keessaa namni natti dhaqqabu jee nabiin guyyaa tokko sallallahu alaihi wasallam. Du'e gaa amma nabiin hoggan an du'e kana dhaqqabuu taa'u isin hunda dura isin keessaa nama harka dheeratu jee nabiin guyyaa tokko. Dubartii tiyya tana keessaa nama harka dheeratuutu du'iinsa keessatti natti aanaa jeen. Gobeensa fidanii dhuundhuma dhawuu seenan dubartiin nabii. Dhuundhuma eenyutu irra dheeraa? Dhuundhuma dhawan dhawan nama biroo dhuundhumni irra dheeraa ta'e. Booda edaa dubbii isaan hiikkaan beeyne Zeynabaa tanaatu dura du'e. Oo edaa harka dheeraa jechuun sun kaanat tuhibbu sadaqa. Sadaqa feeti harki isii hoggu takka as hin deebi'u. Edaa axwalu kunna yadan jechuun takkana waa hiixattu san jechuu ture Nabi sallallahu. Hogguma isiin duuta qaxab qaxab qaxab. Edaa dubbiin akkasii jedhan. Dubartii ulfaattuu, kabajamtuu. Kasiiran maa yaxlumu Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam alaa zawjaatihi, ni obsaaf warra isaatiif. Dubartiin waan ofii hin dhabdu. Jiiniin oduma ibsu waan halkanii beeksisaa jedhan. Dubartiin furdoodha qabdi malee guddoo hin qabdu jedhan. Guddoo jettee tun hin aartu, tun hin mufattu, tun nama nagaati jechuun hin ta'u. Furdoo ni qabdi. Guddoo hin qabdu jedhan. Hundi jaarsa biratti dullettiinis eenyutu eenyu gadi? Eenyutu eenyu gadi? Foon kiyya narraa fixxee ijoollummaan tiyya dhumnaan amma inuma ija babaafte inuma. Eenyutu eenyu gadi jettee wal haqasiiti. Eenyu silaa tokko huqqiftee takka dabartaati. Eenyu taa'ee sii huqqata mana? Eessa jira kitaabni kun duniyaa? Ufin namni uf tuffatu hin jiru. Masii galee miskiin ni obsaaf nabiin wayuqaabilu jafwatahunna, yogga isaan amala jabaatanillee ni qeebala, bisadri rahbin, qoma bal'oodhaan qeebala. Hoggaa sheeyxana keetii si dhufee jeen guyyaa tokko Aishaan sheeyxanni keessa eegalee jennaan, sheeyxanan qaba jennaan, bar namuu ni qaba jeen. Atillee immoo ee anis nin qaba, kiyya ni islaamawe malee anis numan qaba, kiyya immoo naaf islaamawe. Yaa Aishaa, guyyaa ati tiyya qabduu fi guyyaa tiyya hin qabne akkanumattin si beeka jeen. Akkamiin na beeyta yaa ergamaa Rabbii? Guyyaa tiyya qabdu wa Rabbii Muhammad hogga haasoytullee wa Rabbii Rabbii Muhammadii kadhadhe, Rabbii Muhammadii kakadhe, maqaan Muhammad kun afaan isin bu'u jeen. Guyyaa immoo tiyya hin qabne wa Rabbi Ibraahiim, wa Rabbi Ibraahiim jettaa jeen. Dhuguma yaa ergamaa Rabbii jettee. Si jibbee garan dhaqu hin qabu, maquma kee kanaan hin oodaa jette duuba. Hoggaan mufadhe maquma kee kanaan hin dhoyne jette. Dhuguma yaa ergamaa Rabbii jette. Adiidha, jaarsa jaartiidha. Maali silaa jaartiin jaarsa ofii irratti hin hinaafte, jaarsa ofiitiif hin lolle silaa maali duutuudha. Janaazaa silaa. Janaazaadha namaa bar. Dhuga maquma keessan kanaan hin ooda malee fageessee bakka isin geessu hin qabu jette. Laakiin maquma keessan kanaan hin dhoyne jette. Amma sii galee? Sowtii guyyaa qoma bal'oon qeebala, wa bashaashatiin, fuula ifee, wa hubbin, gaaf tokko abbaan Bakrii mana Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam hayyama gaafatee seene. Sowtii Aa'ishaa dhagaye ta ol fuudhamtee dubbattu, sagalee Aa'ishaa ta ol kaate dhagaye. Falammaa dakhala, hogga mana seene, tanaawalahaa liyalxamahaa, khabaluuf achumaa qabee as harkise Aa'ishaa khabaluudhaaf duuba. Sagalee isii ta Nabii irratti ol kaate dhagaye Abbaa Bakrii, akkuma tasaa Rabbiin hularra fide duuba. Hoggaa khabaluu ka'u, waqaala jeen, laa araaki je, aduu ar'aa booda an sin argin, tarfa'iina sawtaki alaa rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, sagalee Nabirratti ol fuutu ar'a booda sin dhagahin je'ee qabee hoggaa as harkisu, faja'ala annabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam yahjuzuhu, Nabiin jidduu seenee Abbaa Bakrii irraa dhoorke duuba. Miskiina wallaahi. Ee nabi, namni Nabi dhabe numa dhabe bar. Abbaa Bakrii irraa dhoorkeet hoggaa Abbaan Bakrii gad baye, si galee amma? Faqaala annabiyyu wa kharaja Abuu Bakrin mughdaban, Abbaan Bakrii akkuma aareen baye, tumellee irraa hin kafalanne, Nabiin jidduu seennan akkuma aareen firraa gad baye duuba. Faqaala annabiyyu hiina, hoggaa Abbaan Bakrii baye Nabiin maal jeen? Keyfa ra'eytunii anqaztuki min arrajul, akkanatti si baase gartee jeen, silaa si saatteysee ka'e, akkanuma kanaaf silaa si saatteysee ka'e abbaan kee akkatti si baase gartee jeen. Ee nabii miskiina, ee miskiina wallah. Famakas abbaan Bakrii xiqqoo tureet gaaf tokkos mana nabii dhufe sallallahu alaihi wasallam. Hunoo har'a hogga dhufu fawajadahumaa, isaanii koflu dhufe duuba. Ee akkanuma jaarsa jaartiidha akkanuma. Ganama ni aaran, galgala ni koflan, tun jiruudha homaa hin qabdu. Hangi tun jaalalan booressitu tun. Tun jaalalan booressitu. Guyyuu alaan alaa fi jibbanti yoo walit dhaabbatte immoo bareedduu hin ta'u. Isaanii har'a koflu dhufe. Faqaala adkhalaanii fi silmikumaa, araara keessanii fi nagaya keessan keessa na seensisaa, kamaa adkhaltumaanii fi harbikumaa, akkuma lola keessanuu seene san nagaya keessanittis na makaa jee Abbaan Bakrii. Faqaala Nabiyyu sallallaahu qad fa'alnaa qad fa'alnaa, taa'i Abbaa Bakrii dalayne jedhan. Gammachuus isin wajjin qooddadha gaa, guyyuma lolaa qofaami jeeni bar Abbaan Bakrii. Maatii nagaya ati jaarsa soddaa eessa agarta jaarsa soddaa akkanaa? Ha ee miskiina wallahi. Ni kute namni zahaba alladhiina yu'aashu fi aknaafihim, warri caayaa isaanii jala jiraatu, warri namni gaaddisa isaanii jala jiraatu. Hundi fuula Rabbii isaanii deemanii. Ani ummata fokkataa tokko ka gaala cittaawe fakkaatu keessatti Rabbiin na hambise jedhe namtichi walaloo qara'e. Jaarsa soddaa akkanaa eessa duniyaa irra gartaa ati? Jaarsa soddaa akkanaa jara san wajji kutu. Kamaa qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, akkuma nabiin keenya yuqaabilu ghayrata zawjaatihi, hinaaffaa dubartii isaati hogga isaan hinaafan akkasumas simatee nagaya godha nabiin sallallahu alaihi wasallam, hin lolu wajji. Dubartii sagal qaban turan. Walirratti hinaafti. Turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa'. Amma sii galee, aayaata kana Rabbiin buusee dubartii adabachiise. Ta feete ufi qabi, ta feete achi qabi, ta feete taraa qoodi, ta feete hin qoodiniif. Amma sii galee, mirga qabdaa Rabbiin jennaan, Maa araa rabbaka illaa yusaari'u fii hawaaka jette Aa'ishaan duuba. Sa Rabbiin kee akkuma ati feete sii ja'a jette. Achi qabi, as qabi, akkuma ati feete sii ja'a jette. Akkuma feete siin je'e Rabbillee. Yaa bareedaa birillee. Akkuma feete siin je'e Rabbillee. Galyee faarsi. Sa ati Rabbiin kee koon akkuma feete sii taha jette bar. San booda dubartiin ni adabatte. Ammoo akkasuma wajji kanuma Rabbiin akkas je'een takkaa nabiin faraqaa teenya wal hin dabarsine je'an. Amma sii galee, silaa nuti qaawa argadhe jennee aayatul khiyaar, aayaata khiyaaraa irra fidee dubartii tantee tana filachiisi je'een Rabbiin duuba. Filachiisi, dubartii jiruu duniyaa feetu, ta qalbiin isii dheertuudhaa, ta maallaqa qaceellon lakkaawuu feetu yoo jiraate, ta guyyuu faashina hordofuu jiruu bashannanaa jiraachuu ta feetu yoo jiraatte, wanni hiitee teessinuuf hin jirtu, haa deemtee rizqii isii barbaaddattu, filmaata irra fidi je'eni bar. Dura natti hime jette Aa'ishaan duuba. Nabiin hogga dubbiin tun buute dura natti hime jette. Yaa Aa'ishaa, wayiin sirra fida. Waan san ammoo hadaraa haadhaa fi abbaa kan kee gaafattu malee deebisaan kenniin jeen. Aa'ishaa jaalataa beeka Nabii sallallahu alaihi wasallam. Irra jaalataman nama si bira teenyuun Aa'ishaadha jeeni bara. Nama keessa taa'ee. Nama kana keessa eenyurra jaalatee argama jedhaman, Aa'ishaan jaaladha jeen. Ati amma kabiirri imaamni masgiidaa anuma akka taa'u kan amma eenyu jaalata, jaarti tiyyan jaaladha nin ja'aan, amma yoon je'eewu akkam na godhuu teessan isiniin kun sabo ati ji'i sheekotiin magaalaa galte tun sa wanni iyyaala suuqumaa ma jedhan garuma garaame sa illaa wanni sheekoti jette malee wanni iyyaala suuqumaa ma jetta malee nama keessa isaa akka taa'u man ahabbu naasi ileeki nan Aishaa jeen, dhiirarraa yoo abbaasiiti jeen. Jaalala mul'isuu dhuga nuti jaalala teenya dhoysatti kanuma kanaami moora hulaa cufannee ifaa dhaamsinee kanuma kanaami akka guddannee beek homaan qabu jiraadha akkasumanna silaa isa wayin magaalaa gabbaasaa isiniin jeeyan mana keessaan dhabaminiin jee malee alaa gabbaasa yoom isin jeessan sittuu hin dhiisu ani. Bar dachaa meeqa keessa dabarreeti nuti jaalala mul'isuuf hulaa teenya cufnee, ifaa dhaamsinee, garuma garaame dukkana namni quba ija wal kaawullee wal hin agarre. Ee miskiina wallaa. Alhamdulillah sanuma Rabbi jiruu dhuga. Haadha teenya Rabbi jannata isaanii haa kennatu. Jiruun teenya isaan. Jaalala mul'isuu amala keenyaa miti. Ni dhoysina, akka nama zigaaluu tokko goona, booda immoo numa jirtii beek, numa qabnaa beek. Eenyu jaalatte nan Aayishan jaaladha jee, maal eeybiidha, Aayishan jaaladha. Dhiirarraa yoo abbaasiiti, jaarsa soddaa kan nama tolirra namni jaalatan hin jiru beek. Aayisha, wayin sii himaa, hadaraa haadha abbaa kee gaafattu malee deebisaan kenninee jee, miyyoon tun xiqqoodha. Kunoo aayaata filmaata kan abbaa feetan filadha, feetan nabi jala taa'uu, feetan deemuu jechuudha. Ani firraa hin deema akka hin jenneef haadhaa abbaan kiyya ni beeka. Aishaan tun akkam seete, haadha abbaan kiyya isa jalaa bahuu akkan akkan ani isa jalaa bahu akkan feene ni beeka jette. Tanaaf isaaniin mari'adhu naan jee jette. Ee Aishaan tun ni khataraa duba. Ee Rabbi rahmata isii haa godhu. Akkana Aishaa gaa warra gaafattu malee hin deebisin je'ee aayaata irra qaree nabiin. Afiika ashiiru abawayya jette. Si keessattin haadha abbaa tiyyaan mari'adhaa jette duuba. Inni akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Rabbii rasuula filadhe jette. Amma si galee tana warra keenya mari'adhaa ergamaa Rabbii jette, tanaa ta abbaa kiyya. Akkamittiin Rabbii Rasuula warra keenyan mari'adha jette. Rabbii Rasuula filadhe jette. Jiruu ati jirtu tana sii wajji jiraachuu filadhe jette.